Naga akkam jirtan hordoftoota nagaa tiyuubii ani nagaadha. Isinis bakkuma jirtanitti akka nagaa taatan abdiin qaba. Har'allee akkuma baratame barumsa ingiliffaa isiniin qabadhee dhiyaadhe jechuudha. Har'ammoo maalinni formal free will and informal farewells kan jedhudha jechuudha. Maalinni namoota yoo gaggeessinu maal akka jennuun jechuudha. Nagaatti bakka nagaatti chaawu jechuuf maal akka fayyadamnu isinitti agarsiisa jechuudha. Nagaatti jechuuf namoota maal fayyadamna? Amma fakkeenyaaf yeroo dhiyootti kan wal agarru boru yoo wal agarru ta'e har'a nagaatti jechuuf maal fayyadamna? Akkasumas ammoo fagoo guyyaa dheeraadha. Nama tokko yoo addaan baanu maal jennee akka addaan baanu isinittan agarsiisa jechuudha. Saniin dura warroonni chaanaalii kanaa haarawa taatan sabskiraayb kan jettu tuquudhaan mallattoo bilbilaa sanis tuquudhaan viidiyoon ani yeroo hundaa gadhiisu isin gaachuudha. Viidiyoo jaalattan laayik gochuu hin irraanfatina. Saniin dura ammoo baga ayyaana cuuphaatiin isin ga'e jechuun barbaada jechuudha. Hunda keessaniin baga ayyaana cuuphaatiin isin ga'e ayyaana gaarii akka isiniif ta'uun isiniif hawwa jechuudha. Kanaafuu amma gara viidiyoo keenyaatitti deemna jechuudha. Amma kan eegallu seera qabeessa kan ta'e nama guguddaadhan kan jennu jechuudha. Fakkeenyaaf formal farewells kan jedhu amma fakkeenyaaf formalidha kuni nama addaan nama amma fakkeenyaaf nama nuti kabajnu jiraanti nama guddaa nama kaawwanis kabajuu dandeenya garuu hiriyootan kan jennuu fi nama guddaadhan kan jennu adda ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf nama guddaa tokko goodbye Mr. Tola jechuu dandeenya. Goodbye Mr. Tola. Mr. Tola nagaatti. Nagaatti Mr. Tola. Goodbye Obbo Tola. Goodbye Obbo Tola. Obbo Tola nagaatti jenna jechuudha. Goodbye akkana jechuu dandeenya jechuudha. Kan itti aanu immoo it was nice meeting. It was nice meeting. Maal jechuudha? Wal argaa gaarii ture. Wal arguu keenyaaf baay'een gammadee jira. Akka jechuuti jechuudha. Yeroo addaan baanu jenna jechuudha. Wal argeetti keenya baay'ee gaarii ture jechuuf kana fayyadamna jechuudha. Okay. Kan itti aanu immoo I hope to see you again. I hope to see you again. Akka yeroo biraatis wal agarru abdiin qaba jenna jechuudha. Akka yeroo biraatis wal agarru abdiin qaba. I hope to see you again. Hope jechuun abdii miti. I hope to see you again. Siin wal arguudha. Again irra deebi'ee yeroo biraa jechuudha. I hope to see you again. Yeroo biraa akka wal agarru abdiin qaba jechuudha jechuudha. Asittis ammoo maal jedha? I will see you tomorrow. I will see you tomorrow. Boru wal agarra. Boru wal agarra jechuudha jechuudha. Kun ammoo tomorrow jechuun boru miti. I will see you tomorrow. Tomorrow sa'aadha, boru jechuudha. Kana amma fakkeenyaaf tomorrow, today, yesterday kan jedhaman gaafa tokko qabadhee kan dhiyaatu ta'a jechuudha. Wantoota yeroo agarsiisan guyyaa tokko qabadhee kan dhiyaadha jechuudha. Isiniifan qabadhee dhiyaadha. Okay. Next. Response. Amma immoo maal jennee deebisa? Amma namni tokko goodbye Mr. Alamuu, Mr. Tolaa yoo isiniin jedhe maal jettanii deebistanii? Goodbye jettanii jechuudha. Goodbye. Nagaatti. Goodbye jechuun dandeessu. Akkasumas ammoo I hope to see you too. Anis abdiin qaba akka wal agarru. Anis. I hope to see you too. Anis akka wal agarru abdiin qaba. See you. See you. Wal agarra. Nagaatti akka jechuu jechuudha. Kan dhumaa kunis kan itti aanu ammoo maalinni? Informaali jechuudha. Informaali. Amma hiriyoota keessaniin ta'uu danda'a. Nama sirriitti itti dhiyaatanii kan jettan jechuudha. Maal jechuu dandeessu? Goodbye Tolaa, goodbye Nagaat jechuus dandeessu jechuudha. Goodbye jettanii maqaa namicha sanii jechuudha. Goodbye eenyu jechuu dandeessu jechuudha. Akkasumas bye bye Nagaatti Nagaatti. Bye bye Nagaatti jechuudha. Kunis akkasitti fayyadamu. Chiroo kanas ni fayyadamu jechuudha. See you kun formal irrattis informal irrattis ni ta'a jechuudha.
see you amma nama tokko addanu batan goodbye see you jechuun dandeech jechuudha. Goodbye kana goodbye kana baayin keessanni beektu. See you kana amma wal agarra akka jechuudha bakka. See you jettanii jechuudha nama tokkooni. Amma ammoo kana isin kan amma ammoo maalinni jechuudha. Yeroo gabaabaaf yoo addaan baatan jechuudha. Amma hojjaa nama wajjin hojjettan tokko boru walitti deebi'uuf yookaan laaqana booda ta'uu danda'a. Yeroo walitti deebitan guyyaa gabaabaaf yookaan yeroo gabaabaaf yoo walitti deebitan kan jettan jechuudha. Amma fakkeenyaaf maal jechuu dandeessanii? Have a nice day. Asitti dhiifama nice kan jettu irraa hin barreessine asitti itti ida'a jechuudha. Nice, have a nice kan jettu jidduu kanatti irraa fadhiin jiran barreessine dhiifama. Kanaafuu isin itti dabalaa jechuudha jidduu kanatti. Have a nice day jechuun maal jechuudha? Guyyaa gaarii siif haa ta'u. Day jechuun guyyaadha. Have a nice jechuun kanaan asitti hin barreessin gaarii jechuudha. Have a nice day. Guyyaa gaarii siif haa ta'u. Have a nice kan jedhu kanneen hunda waliinuu ni fudhatama jechuudha. Have a nice lunch. Lunch jechuun laaqana jechuudha. Have a nice lunch. Have a nice time. Timing yeroodha. Yeroo gaarii siif haa ta'u. Asitti kun gaarii siif haa ta'u kan jedhu hundaafuu ni ta'a jechuudha. Have a nice time. Yeroo gaarii siif haa ta'u. Have a nice vacation. Boqonnaa gaarii siif haa ta'u. Boqonnaa jechuudha vacation jechuun. Have a nice holiday. Holiday jechuun ayyaana gaarii siif haa ta'u. Have a nice exam. Qormaata gaarii siif haa ta'u. Exam jechuun qormaata. Have a nice trip or journey. Kun immoo karaa gaarii siif haa ta'u. Nama tokko amma yoo karaa deeme maal jechuu ni dandeessu? Have a nice journey. Karaa gaarii siif haa ta'u jechuu dandeessu jechuudha. Have a nice weekend. Sanbattan gaarii kun immoo sanbata xiqqaa fi sanbata guddaadha jechuudha. Maalidha? Maal jettanii? Amma fakkeenyaaf nama ta'u aga hojjaa dureetii hanga jimaata kan hojjettan yoo ta'e, yoo jimaata addaan baatanii sanbata xiqqaa fi sanbata guddaa gaarii siif haa ta'u jechuu barbaadan maal jechuu dandeecha jechuudha. Have a nice weekend jechuu dandeecha jechuudha. Weekend kan jedhu guyyaa sanbata xiqqaa fi sanbata guddaa agarsiisa jechuudha. Kana sirriitti ilaala asitti have a nice kan jettu inni jirti jechuudha. Amma inni maal jedhee isin deebisuu danda'a? Rispoonsiin isaa maalinni? Rispoonsi jechuun wanta gaafatamtan tokko kan deebistan jechuudha. Akka deebiti jechuudha kuni. Rispoonsiin isaa maalinni? The same to you. Siifis akkasuma jechuudha. Itti aanee immoo thank you jechuu danda'a jechuudha. Galatoomi jettanii deebisuu dandeecha jechuudha. Namni akkas yoo isiniin jedhe yookiin namni sun akkana jedhee isinii deebisuu danda'a jechuudha. Itti aanee ammoo farewells for a long time. Yeroo dheeraadhaaf yoo addaan baanu jechuudha. Maal jennaa? Yeroo dheeraadhaaf yoo addaan baanu. Goodbye and I wish you all the best. Goodbye and kan jedhu kanneen hundaaf ni ta'a asittis. Goodbye and I wish you all the best. Goodbye and I wish you all the best. Jechuu dandeecha jechuudha. Goodbye and good luck jechuun carraa gaarii jechuudha. Goodbye and good luck. Nagaatti carraa gaarii jechuu ni dandeecha jechuudha. Goodbye and God be with you. Nagaatti waaqni si waliin yaa ta'u. Jechuudha. Goodbye and take care. Nagaatti of eegi jechuu dandeecha jechuudha. Kan tokkoffaa I wish you all the best jechuun wanta gaarii hundaa siifan hawwa jechuudha. Wanta gaarii hundaa siifan hawwa. I wish you all the best. Waan gaarii hundaa siifan hawwa jechuudha. Okay, kanuma fakkaata. Kanarraayi ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Nagaatti. See you next time. Bye bye.